Egaa daawwattoota keenya, har'a keessummaan haaraan tokko biyyarraa natti bilbilanii qilleensarra jiru. Keessummaan kun Haadhoo Bololtuu jedhamu. Haadhoo Bololtuun maal ajabanii bilbilan laata? Mee walumaan haa hordofnu. Tole, Haadhoo Bololtuu, maal isin gargaara? Mucaan kiyya. Eenyu mucaan keessan? Jawhar Muhammad. Jawhar Muhammadii. Biyya kam jira mucaan keessan isin nu gaafattan kun? Kuno Jamaayikan jira. Oo, akkas taanaan dhiifama gaa, nuti ka jirru Jamaayikaa osoo hin tahin Ameerikaa jirra nuti. Garuu nama mucaa Jaawar jedhu qabuu miti, nama maqaa Jaawar Muhammad jedhamu dhaga'ellee hin fakkaatan. Dhuguma Jaawar Muhammad na gaafachaa jirtu moo waan biraa na gaafachaa jirtu? Sadaqaa kadhachuu jira. Naa ergaa. Oo, akkanan jettuure, garuu nuti, sorry, nama kijibuuf sadaqaa hin erginu. Naa ergaa. Hin erginu. Naa ergaa. Hin erginu. Rabbii keessan sodaadhaa. Naa ergaa. Rabbi ni sodaanna, garuu Rabbiin nama kijibaaf sadaqaa hin erginaa jedhe. Naa ergaa. Hin erginuu jenne, dirqiidha. Naaf ergaa. Uuuh. Iyyuun beektu. Biyyee abbaa keetii nyaadhu. Like my page on Oromo Vine.